Akkaataa godhatu kanatti hin da'u. Ganaa ol si naqee waan fedhe. Haga ammaa wanni hundi tolaan. Akkuma duraan si kadhataa jiru kanas kadha. Usii taa'e. Asii hidhaa hiikkatullee kan tokko irratti tokko hin jiru. Nyaata sii fidee dhufa hin taaggalii. Asillee ani nama badaa nan godhin. Ana haga ammaa si miidhaan jiru. Wallaahi si miidhaan jiru. Ofii ofii miidhaan jirtu. Haga nyaata sii fidee dhufu adabadhu taa'e. Eegasii galgala yoo ati tasgabbii hin jette hanga si dhiisuu danda'a. Yoo ati garaa akka atama godhattu kanatti hin da'u. Ganaa ol si naqee waan fedhe. Haga ammaa wanni hundi tolaan. Akkuma duraan si kadhataa jiru kanas kadhata. Usii taa'e. Asii hidhaa hiikkatullee kan tokko irratti tokko hin jiru. Mee maa gootan mee bootu fi. Kai na biraa boo ija kiyya duraa budaa. Maaltu si boosise? Kai na biraa. Nan arrabsina. Jaarsa keetiin nan arrabsina. Jaarin du'aa isaa qabdu. Jaarsa abbaa kun. Nan arrabsin sitti mee. Gattaa'ii harkaan hin dandeettu mata qaba. Socho'ini. Kai As garagalu fillee. Kai nyaadhu midhaan waa'ee midhaanii Gattaa. yaada harta. Kai na biraa. Sii fida siin jeeba. Kai naa fidini. Maal sii Kai fida? kumaa keetii cuqqaalu. Gattaa'ii harkaan. Ani akka lukaasii nan godhi. Na hidhi qajeellu akkasiin na hidhuu san naa wayyaa walaa na goote amma. Mee ammaa si boochisate tasgabbiidha. Si tuqaan jiru maaltu si boocise? Maaliif bootte? Biyyee ta'e. Maaliif bootte? Ol jedhe ol jedhe ol jedhe. Ol jedhe. Mee gattaa inni Anuu irraa akka fedhe ta'uu danda'a. Anuu kana caalaa boo'e, kana caalaa Akka boo'e. danda'e akka barbaade ta'uu An danda'a. kana caalaa boo'ee kana caalaa matalleen Cuunatti akkasuma. tolchitaa yoo cirraash. Ee matalleen akkasuma Budaa. akka mataan si mul'atu hin barbaadu. Akka namni si argullee hin barbaadu. Dhagahi. Asi miidhu himi tabiitti dhagahi sitti moo si gorfatu bara. Ofumaa illee kina seensifte wallahi si Gattaa miidhu. matallee mul'atu haa mul'atu. Diliin ta'e malee xiyyaa. Tasgabbi dhagahi Taan tasgabbi. irraa bakka. Dhagahi kan inaaniin himaan illee siraa kan boo'ini. Boo'in dhagahi. Narraa siqi narraa naqi maal illee hin barbaadu. Hin araaramnaaf sin jee bara si araarsuuf. Kan barbaadu an taa'in irraa. Dhagahi wallahi. Dhagahi. Al jedhe. Anuma si wayya. Warri amma harki si dha'u kun sin baasu. Hin boo'ini. An si miidhu as sin finne. Osoo si miidhu qaati si tumu. Si tumee kuma taggaltee bu'aa. Tumnami. Hagammaan an tumnami. Narraa siqa. Achi siqi narraa boo. Taa'ee lakka si caaltu Achi kan ta'e. narraa siqee akkuma keessa narraa tuqin achi narraa siqee. Falfalamaa. Maal yoo si tuqan ta'e? Narraa siqe achi. Narraa siqe bakka. Yoo na yaadde narraa hiiki harka kee. Nama adabaata qabu irraa hiikani bara. Narraa hiiki bakka jabaa taanaan narraa hiiki natti haasa'e. Asumatti nyaata si nyaachisee sirraa hiika. Nyaadhati nyaadhatummaan. Deem nyaadhatummaan ofii waan nyaata yaada harta. Maa bootare? Narraa hiiki harka kiyya bakka barbaadu. Akkatti torbee har'aa tun baatu. Maa si godhe qoyan? Mee maaliif na jibbita? Maa si godhe? As garagali. Dhageesse? Maal si godha? Maal si balleesse? Kana ol naa waa godhu feetaa? Si kadhachaa jira. Saamee qaseetta. Ganaa dadhabde wallahi. Ganaa. Nyaata si fidee dhufa usii ta'a. Maata, gattaa hin taakkaleen akkana. Sitti maan hin baatuudhaan wallahi. Usii taa'aa kan nyaata fidu. Siiba. Arabadhu. Osi osi hin tayyoma bor. Kaleeleen gadda imimmaan kana natti dhufa jettee maa yaadna anuu kana caalaa gubadhe. Hiikkattullee kan irraa tokko hin jiru akkanuma taaggalte. Siiba. Akka luka sii dhufeeta. Ee abo. Bilaa shan ifaaji. Caaltu. Wallaahi simaakoon kun akka ee si akka simaakoon kun sitti seenu godhe immoo. Humna hin qabuun ka beektu ka leedeen gadi maal dhiitta. Ilkeen sirraan cabin argine. Taa'i wanta na sirraa hiika. Narraa hiiki ishee. Sirraa hiika taa'i ishee dabalu. Ishee tola. Waan an jedhe ishee ta'a. Yaa ishee ta'a waan an sin jedhe. Koontee hojii deemnee fuunaa bakka. Eessa hojii deemu? Daa'ima. Mana kana gadi hin bahu. Wajji bullee dhan as. Torbee tokko as teettee deemu. Yoo ta'e illee. Hin bulaadhaan sanarraa hiiki bakka. Hin bultu. Giddii si hojii bulamaa tolaan. Wallaahi hin bulu maal goota. Jaartii tiyya ta'uu si argisiisa. Bilaa shamboon. Hojii bullee nan boota. Ha? Uff. Argi kaameramaan akkatti. Amma nama si miidhan fakkaatu akka bu'aa qaba. Ha? Namni asirratti argamu anuma miidhama qabdidha. Kalaas hin boo'ini. Si hiika hidhaan boo'in. Hidhaa si hiika wallahi. Yoo gasii kellee gurta kan dhaqxe walu. Daa'ima kiyya bira deebuu barbaada bakka na hin gammadu. Daa'ima kiyya bira deebuu barbaada. Maal dhuftee nama maalitti? Maal ta'uu waan ifatu hojii jiraan daa'imni dhufte. Yaakiin hin bu'in. Siika bakka hin bu'in. Waa nyaattee siika. Siiba. Yaa mi'a ammaa si godhee boottee ishee. Nyaata kee illee hin barbaadu na eegi bakka deemuu barbaada. Isheen deemtaa Hin barbaadu na Kalaas hin eegi bu'in. bakka. Bakka hin bu'in ishee. Isheen irraa eegi. Hin deemtuu garuu si hiika. Sirraa hin hiika. Ol galla manatti. Hin Usteetti. deemaan daa'ima biyya bira deemuu barbaada. Daa'ima bor fuuldhee. Kan galle maal gochuu na eeyitare. Maas gochee. Maal taate? Eh? Mee asi tuqaan? Maal waan taanetti na seensiftee fuullee taa'e gisee an kalee dhangasi kadhadhee warri si jala deemtu kun siin ta'u siin jedhu hundaan didda amma akka bootta. Ani amala kan kee beekaa sirraa godhe durallee. Eh, hin dandeettu taa'ee. Caaltu. Eh? Caaltu. Yoona yoona hiite na hiike yookiin natti hin qaaqin na bira teettee an kai na bira. Maal taate? Kai bakka na bira natti hin iyyini. Maal taate? Eh? Mee maas boojjisa. Daa'ima itti dawwallaa silkii baniitii itti dawwallaa haa fidan. Buni fidaa. Kai na bira ija kiyya duraa kai. Kai na bira yookiin na hiike. Anuma jibbitaa? Qoy fayyaa qabdaa yoo? Maal si godhan galmu? Maal hin goone mi? Maal naa goote? Maal akka si godhu barbaada? Maal naa goote ree? Ishii akka maal si godhu barbaada? Ha? Rakkoo kee kana jedhi himadhu mee. Tolaan si kadhadhe, jaarsaan si kadhadhe, lafaan si kadhadhe. Haga ammaa ani mee badii maal si balleessi maal? Caallis bakka hin boo'ini. Garaan nan danda'u ati boottu. Achi deemeen kijibini abaan kijibuma karaa malee maal Kijibaa miti, wallahi. Gattaa irraa achi. Si kijibaan jiru haati boottu bas fin haga ammaa si tuqaan jiru. Galatoomi viidiyoo na waraabaatiin kijibdaa. Dhiisi viidiyoo kan hin dhiifnu kana hin sodaatin. Hatummaa waan ati jettu ishee jedhi malee viidiyoo bas hin dhiisu. Maqaan deemu fulle. Fulle ofii miidhaa jirta sa'a meeqa as jirta aduun dhiite laal gisee kana mana jiru amma aduun dhiite. Laa ilaaha illallah nama mataa jabaate akka keetiin agarre. Eshi osoo jette akkanuma dhumate. Ha? Si? Maal wayya dhiiroo? Akkam godhame? Dadhabe. Ijaa dubartii yoo jallatte boo. Hin jaallattu? Tamma likkii kiyya seente kana muluu akkasitti yoo na jetta. Narraa boo narraa hiiki mi'aan. Hiikuu yoom nu dhibee? Haguma ati bilbila banuu silkii ganama banuu diddee si ulfaate santu kana muluu si ga'e. Callis hin boo'in siin jaa. Hin boo'in. Si dhiiseera hin boo'in. Si. Callisii tasgabbaa'ee baqa. Bishaan fi nyaata si fidee dhufa. Uff. Nurraa luka nyaanna nyaata. Ah, nas nyaachisa. Ina ofillee uf miidhaarta wallahi miidhamteerta sitti hime. Amma nyaata nyaadhu galgala aduu naa dhiituu seenta. Ishi salaata zufri illee salaanne ishiin ishaan salaatu. Maal Na salaata? hiiki deebitee na hiitaa asrii salaata. Asrii moo? Nama rabbiin salaatta bu. Yoo jaarsatti Akkuma hin jirtu waan ofiin salaanneef sila ganna dhiiftee salaati naan jedhuu qabda. Yoo jaarsatti siistama baatu ni kun yoo jaarsatti hin qajeeli salaatu miti osoo lafa Maal kun lixii simraan isii godhe? Kana nyaachisuu deemtaa? An kanumaan jiraadha ka. Qabnarraa iji tiyya dura achi qabee natti ajaaraa. Honya. Achi qabnarraa. Hoonyaa dhoo. Wallaahi bilaa dhoo keessatti himan beelis na ajjeese. Achi qabnarraa. Saan kun saa 11:10. Hoo qabu. Kan salaatu barbaada narraa hiikaa gati nyaattuun Takka salaan itti salaatu wayitu hin jiru. Maa sala takka salaan. Hoo anuu salaan. Achi qabnarraa. Nyaatu? Ina yoo shakkite natu midhaan natu dura nyaatee ka'ee si kenna. Meedaa. Bismillah. Ah, nama takka qabu. Hangi ati midhaan nyaattutti hin salaataan nyaatu hin barbaadu narraa hiiki bakka. Galgala akkanuma hidhisuu jira. Hin salaatan agadhiisisan eegasii haasoftaa. Narraa hiiki. Namni bar mala yoo waan bahuun dhabe malee ma baafata. Argitee qammase midhaan homaan qabu wallaahi. Narraa hiiki. Wallaahi nata. Eshi maal feete sii bita? Nyaadhu lixii akka ta'e. Fuulaan as gara galu fillee. Nyaadhu bakka aanachi narraa qabee natti Maal feete achi narraa sitti siisime achi. Maaltu ajaa midhaan Narraa tasaa? achi siisee Hin kaffalin yoo sii ta'e argine. naan taane. Haati daasbooraa wajjin wanni xibsii nu nyaata. Achi narraa qabee Kana muluu sitti tole. Uff. Xigaabii xigaabii kana kana si godha. Naan bulte bulteedha aboo kun bulteedha wallaahi. Karaa namaa dhiyooti. Ha? Kan akka bulteedha uka fartii fi miti midhaanii waan jedhu as dha. Inuman beelee. Nyaadhu ka baratte sii ta'asi. Nu goota bakka si hiikaa galgala nu goota. Ofii shakkitiin harka keetiin hoo gootee maal si sara kalama. Bile silkilee banii waan daalateen yuutulee qaba. Eegasiin salaata na gadhiisii siin jedhaa raabi rabbiin beeta. Amma nyaata nyaatamu hin dhibsa. Bakka akkanuma salaata natti hin kaayyini qoy. Akkuma hidhamee salaata. Du'u heddaa Diliin salaata. teeti. Du'u ta'e heddaa salaata. Sanii solaatte? Duraan salaatu na dhageette. Maal goote salaattee yoo qajeeliin jallina caala. Nyaata argitanii Lashna godhi gara qilbaa deebi'ee. beelan ajjeesa akka hin jenne si bira nyaataa ragaadha. Ammallee immoo akka waa itti goote hin jennu nuu nyaanni nataadha. Ofii nyaataa haaraan kan nyaadhu irraa sii kenneera. Ani miidhaa kee hin barbaadu har'as borus taana. Bakka tokkotti deebinee akka duraatti. Harka harka hidhaa midhaan ati nyaataa harta. Yoom sitti dhahee dhageette? Harka harka na jedhaara wallaahi kun amma Hoo takka afaan kaadhee. isa qabin irraa achi. Maa akka gidee ganama gooteetiin galgala nyaatta? Ee waa jaartii qabaatee nama naa godhu hin jiru. Kanuma kanaafuu rakkadhee sii fideera. Amma na gadhiisisi. Baguma argine jabummaa keetu nama arrabsuu malee midhaan manaatu hin tolfattu. Kalee dheengadda gizee bunii wajjin lafa dhiittu sana ati onnoo jettaa mirga ofiin jiru. Mi'aan bunii isaa fi ture. Kawaayee bunii naasee. Isiyyuu qabee cafaqa akkasitti. Wallahi. Wallahi jaarsa qabdiif malee. Nan beeytu an. Ana yoo ana haadha ergite. Nyaanati na goote. Amma yoom si tuqan? Yoo sii kafaluu baadhee jedhee bari yoo waya sii hafaa idime. Waya sii hafaa. Yoo sii kafaluu baadhee anuu namaa miti. Morka kanaa yoo harkaa kanaan si gahe. Ansi araarfataadha. Naani morkatinii morki waa balleessaa. Albeen dheengaddaa sun silaa akka keessanitti na waraana ajjeesemi. Afaan si kaa'u? Eshi waan si fide muuzi si fidu? Ha? Hin barbaadan nyaata narraa eegi. Yoo haala eekkadhutti nyaata hin nyaadhu ka jettu taate wallahi gowwoomte. Muktaar har'aa miti boruyyuu siniif. Eegale? Yoo haga Muktaar na hiikutti haga galutti nyaadhu jette beelli si jeesee sa'aatiin kun aduun dhiiteerti. Ha? Waan ta'eefuu daa'ima bunii malaa'ima jabeessiti. Sirraa nyaateeti buni. Itti dawwaltee dhaynee fuuna kan eegadi jira. Hoo midhaan laalaa hartamaa beelofti maa kiyya. Abbaa narraa qabee siin jedhe beekumsi maa yoo garaa siin qabinan namaa miti. Maaltu garaa na qaba? Moo irraa nyaattee ka itti fitte? Ka ganama irraa nyaattee? Waxiin ka ganamaati. Irraa nyaattee ka itti kaa waan harkaan tuuxee fakkatti ajaa'u argaan jirtu? Hoo maaltu ajaa midhaan kan hin jee? Maal? Midhaan hin jenne barsiin jedhe abbatu tolfata. Ati bareeduun teenya tan tolchu sun hin jirti bakka dhufte amma booda. Auzubillah. Amma booda nu goota kaa. Sanuu nyaadhu jedha afaan isan didu akka waan jabaa naa fide. Amma booda nu goota. Anaan sii godha. Wafti jettee amma dadhabde akka kana lafa dhiittu san hin jirtu. Harki irra nan na goggogee banna irraa eegime. Sa'a meeqa taa'e akkanatti meeshee. Gana edanaa yoo akkatti bulta. Si gaachi lafa kaa'ime. Ma. Hiyyeessi akka kan kee natti hin tolle. An shiruma nyaadha. Shiroo yoo inni shiroo hin nyaatin siin jedhe. Irraa nyaataa deebitee itti nyaatta. Ati uf dhiisi anaa yoo dadhabsiifte. Si hojii ta'ee Deem rafi kaaseen. Baatee fiigu. Nama meeqa ala kana dhaabatee si eega? Ala kanatti wallah nama meeqa dhaabatee si eegaara? Hin baay'atte. Mataan naa zooraara na gadhisme. Ofiif goone. Kaamera. Na dukkanaa. Dadhabdee natti Sa'a meeqa? Sa'a 11 deemu. Gaduu baatu bakka kana jirtan beektu wallahi hin galtu. Na dukkanaara Ana be. Adaamaa siistama kun mala. Siistama kun na dukkanaara. Osuma taa'u na dukkanaara amma bakka jirullee hin beeku. Kufi kufi. Gaduu si baasu hin galtu. Ishi bakka wayii ciisaa narraa hiiki. Amma siistama kun mana galtuun os seente ciiftu os seensisa ni ciifta. Hin baay'attee harakaata goote garaagaran tattaafatti taana wallahi rakkoo seensifte. Usiitii ciisi rafee. Daa'imattii Narraa hiiki kaa. Boru ganama dhaqee godha. Sirraa hiikaa dhiis. Anuu dadhabe amma. Erga ganama asii hojii qaaqaa oolame. Na gahee viidiyoo illee asuma irratti dhaabna. Mana os seennee nagaan bule jettu. Harkuma kana osoo hiite ila kaameraa kan achitti bulleessa dhagaa. Kanaa beeknaa harka seenii. Viidiyoo nama Ganaa harkan abbaatiin seenii. himanteetta. Os seentaa edana wajji bullaa. Daa'imattiin hin dhufti. Waan akkana natti naa seenan. Natti naa seenan akkana. Waan akkami? Buli tama Maal baratte hojii. Jaartiitii Tama yaba. baratte hojii. Jaartiitii yaba. Jaariin du'aa isaa qabdu. Maarree na dhorgita jabdu. Wal agarraa. Asiraan ati kadhaan siin taatu humna malee. Harkaa taatu dhamte wallahi nachi wanni utubatti sii dheessaa jira. Namni na dhorgu tokko hin jiru. Magaalaa jira. Kaya ammoo seena. Narraa eegee ishee. Koo qabe. Amma nan seenu garuu narraa eegi. Mana seenu. Dhiisi kaa mana seenu taa'e. Aduun dhiitu qofa galgala. Ishee narraa eegi. Taa'e kaa hin dadhabne jechuudha. Narraa eegi bakka. Yoo dadhabde os seente ciifta. Asuyyuu gabbaatu isaatiin deemeera. Amma eessa jira beektaa? Adaama jiratte tasi taata. Eessa jiran beeku natti zooreera bakka jiru iyyuu. Ganaa sitti zoora. Waan hin jedhu yoo hin dhageenye ganaa sitti zoora. Rabbi maal siin jedhu. Ani Adaamaan jiru wallahi. Namatu sin argine malee Rabbi si argaa bara. Rabbi si galataa ture dura. Rabbilee kana irratti nan komatu. Rabbiin beekayyuu hin jettu. Bulfadhaa jedhe jaartii teessan akka feetanii. Sirra maamiitii yabbeeka Rabbi. Akka feetanii bulfadhaa jedhe Rabbi jaartii tee. Dhalaa yoo kabajanii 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 jedhan muluma mata irratti ol nama baate. Narraa eegayyee. Si kabajee si kabajee si kabajee si kadhadhee si kabajee ilmuun asuma irratti na baate. Bunii fa'aa argannaa keessattuu asuma gubbaa asirra dhaabattee. Nyaata to'annoo jechuudha. Akkasii amma akkatti waaf jette humna hin qabu. Akkatti yeroo duraa lafa dhiitu sani. Innaa hordoftoota kabajamtoota fi akkuma argitan ani waan akkasii godhaan jiru isii miidhaan jiru isii tuqaan jiru. Viidiyoo kana argitan bootti. Wanni boottuuf isii ani isii dhahee osoo hin ta'in rakkinni isiitu isii boochisa. Waan na gooteen beekti saniif bootti. Akkamitti Muktaariin na qabee Muktaar harkatti na galfataaf bootti. Kana waan ta'eef ammaa kan viidiyoo dhaabni aduun dhiiteerti isaa 12f deema 11f deema. Kana waan ta'eef edan asuma bulchaa yoo isin kaalagaa tokko taatu viidiyoo irraa isin waraaba. Yookaan illee ani ammallee jaartii tiyya fudhadhee akka fedhetti hojii jiraachuu danda'a. Qabee jira mana tokko keessa hojii jirra. Daa'imtiin tiyya illee dhufti bunni illee wanni irraa qabdu hin jiru mana illee dhaqeetiin fudhachuu danda'a. Bakka jiru garuu amma nam tokko hin beeku. Wajjin jiraanna jechuuf si fida. Dhageettati akka duraanti si wajjin jira sirratti illee hin fuudhu. Ha? Asuma jiraatta si jiraachisa. Hin dalaydu yuutuubii illee viidiyoo illee waan takka hin dalaydu. Si galee si baasa akkasitti. Taa'e narraa. Hidhiin akkasii koo goyte waan si miidhuun barbaadu. Narraa taa'e bakka. Bakka dhaaba akkasii irraa hiikee ol galcha.